keessatti ture. Ajandaaleen normaalii tokko tokko ka ture hin jira. Kun ammoo ka sadarkaa kana gahee miskiinni biyya ambaa keessatti dalagatu biyyaa bahee ujoollee uffata gaarii ofirraa hin qabne nyaattee garaa nyaata gahaa hin qabne ka waa takka siyaasa irraa hin beekne ka tiktookii irraa hin beekne ka giiftii hin shakkalanne ka homa kamuu hin beekne miskiina mazraa keessaa fidanii re'ee fi hoolaa keessaa fidanii ati walloo ati arsi jedhaa galafuun kuni jalqaba irratti ila dhukkuba yoo beekan malee waan argatan jalqaba irratti namni sun waan walloon ta'eef osoo hin taane yookiin waan arsii ta'eef osoo hin taane waan wallaalaa jaahila mahayyimii waan ta'eef si galee waan waa hin beekneef baratee waan hin beekneef qara'ee quraana rabbii waan hin beekneef jaarsaan manguddoo jedha adabaan guddatee aadaaf safuu oromoo waan hin beekneef. Waggaa 12 waggaa 13 ijoolleen tunni dhosochi gariin baasin ijoollee biyyaa baatee hoolaa arabaa keessa guddatetu har'a teknooloojiin tiktookii kun dhufee jennaan namaan qixxooftee miidiyaa kanarra teettee ijoollee haasoftu malee ijoollee hunkaan osoo hin ballagin karaa baharaatiin suudii yaate hoolaa arabaa keessa guddateedha yoo dhugaa walitti mutaatee jira. Ummanni kun ummata barnoota illee qabu miti ummata hubannoo qabu illee miti ummata quraana rabbi illee qara'ee qomaa qabu miti ummata aadaaf safuu oromoo illee beeku miti. Awwal shay rakkoo kana obeyne wallaahi rakkoo miti riili no rakkoo takka illee keessa hin galle furwanna takka keessa illee hin galle abbaa nuuf beeka ani yaada dhuunfaa kiyyaate aslicha na dhaggeeffadhu yaada dhuunfaa kiyyaate na turiis kitti fudhatela miira keessaa miti kun miira keessa illee osoo galee bar ilma oromooti barka hadha waan fedhe illee ta'e nama islaamaa tokko ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadin rasuulillah jedhanii achi booda ashhadu anna arsii ashhadu anna walloo jedhanii sadarkaa kana wallaalummaa gahuun bar jaahilummaa daangaa darbeera bar yoo qiyaamaan nurra bu'u taate malee wanti hafe takka illee hin jiru jechaadha bakka kana yoo geenne harka walirra qabuun barbaachisu sii galee gocha kana namni godhaa jiru ijoollee teenna wallaalaa keessaallee daangabatu waan kana godhaa jira nuuf walloo maaltu waliin dhufida oromummatu waliin dhufida islaamummatu waliin dhufida daangaa lafaa walitti hin qabnu ummata kana waliin sii galee walloo farsiin daangaa walitti hin qabdu waliin geettu dharraaf biyya ormaa yookiin miidiyaa kanarra wal argiti malee yoo maqaa fi dhageettii taate malee ummanni kun ummata wali qotatu miti ummata wali bocatu miti ifin daldalaanuu ummata wal dhaqqabu miti yoo dhugaa taate jechaadha sii galee arsii walloon osoo har'a akka nama shawaaf arsii wal daangaa jiru arsii bakka har argee warra wal daangaa jiru kana iyyuu ta'ee osoo nama wal dhabu taate ummata kiiloomeetira 100 meeqa deemtee walitti dhufu kana ummata oromummaa qofa maqaa waliin yaafatee walitti dhufu har'a oromoo irraa beekaa ta'anii bakka bu'aa ta'anii miidiyaa kanarratti nama garafuun kun wallaalummaadha furmaata furmaanni isaa tokko maqaa rabbiitii fi maqaa oromummaatiin naamusaan warroota ijoo ajandaa kana geggeessaa jiran akka isaan dhaaban karaa disiplinitii fi naamusaatiin gaafatu sanirra yoo darbe ammoo suudii keessa embaasiin hin jira dhaabbanni mootummaa garagaraa hin jira koominitiin hawaasaa garagaraa hin jira ummata biyya san jiru waliin wal qunnamanii tarkaanfii gara itti aanuutitti deemu inni maali yoo jettani biyyi Saudi Arabiyaa biyya saatalaayitii gurguddaa qabdu abbaa feete bakka feete fuudhuu dandeettu ragaa kana mucaa waggaa 2 dura gaara keessa taa'ee mee yoo shurxaan suudiin arge ani maalii taa'uuf hin jedhe san sa'aatii 24 osoo hin ga'in qabanii fuudhan tiktookii kana ijoolleen teenna laayivii ittiin seete albaati malee mi'a wanti waa'ee teknoolojii irraa isaan beekan maali tiktookii kana bakka namni jiru mana namni jiruufi bakka namni taa'aa jiru kifillisanii akka nama fuudhuu danda'an beekanii tiktookiin kun wayi iimeelaan banama wayi ammoo laakkoofsa bilbilaa waliin banama kanaan poolisiin Saudi Arabiyaa sa'aatii 4:00 keessatti bakka jirtu gororroo qabdee akka fuudhuu dandeessu beeytanii kanaaf wanti ragaa barbaachisa ragaa qabatama yoo namni sun viidiyoo waraabu yoo namni sun garafu yoo namni sun taa'ee arrabsu viidiyoon kino miidiyaa kanarra jira suuraan lafa jira ragaa gahaa qabna akka hawaasaatitti walitti ijaaramnee waan kana tarkaanfii fudhatuu dadhabne malee hayyoota gurguddaa manguddoota oromoo jiddaan riyaadiin makkaa keessa jiran ummata kanaan wal qunnamnee waliin hojjannee imbaasii keessaa nama qabnu waliin dubbannee viidiyoon isaanii ragaa qabatamatu jira tiktookiin isaanii ragaa qabatamatu jira kana qofa walitti qindeeffatanii gara seeraatti deemu malee maal abbaa isiitiif arsii har'a harroota kanniintu bakka bu'aa walloon ummata xurii kanatu bakka bu'aa eenyu bakka bu'aa eenyu taate isii waliin miidiyaa kanarra taa'anii waliin daraddaran ummata najisa ummata maqaa ummata gurguddaa kan
makaa ummata kabajamaa kana qabatee gocha xiqqoo akkanaa hojjetu. Daabboo ofii tolso garaa hin quufin, nyaatanii tolso hin quufin, harna wal ajjeesu ummata waliin yaa'u kana dhiifama jame andiraa isin bu'a. Ummata kana waliin tadaraddaru osoo hin taane seeratti deemudha. Siigalee seeratti deemudha. Inni lammata ijoollee kenna warroota biyya gurguddate keessa teettanii, biyya ammayyaa'e keessa teettanii, biyya gurraachaa fi adiin kabajaan ilmi namaa kamuu jiraatu keessa teettanii isin argaa jira miidiyaa kana ganamaa galgala. Isin eegale biyya baratte keessa teettanii ijoollee wallaalaa duuba teettanii ergitanii uummata wal nyaachisan wallaalaa hiqanii mataal guyyaan ni dhufa. Arsii ta'e, walloo ta'e, wal beekna bareechine Ameerikaa teettanii, Awurooppaa teettanii teessanii biyya hambaa keessatti waraqaa gaarii isinii kennanii jiraata. Miskiina biyya Arabaa keessatti re'ee tiffattee jiraattu, kubzii godduu nyaataa, bishaanii, tiraafii Arabaa nyaataa ijoollee jiraattu wal nyaachisan irra caalatti eebalu jedhee maqaa isin kaasu ijoollee danda'u. Eebalu jedhee ijoolleen leencatti darbaa, qeerransatti darbaa, makiinaatti darbaa miskiina biyya Arabaa jirtu kan wal nyaachisan. Awwalshee uf kabajjaa namni wal gurshullee jiru, namni wal bulchullee jiru. Yoo miidiyaallee taate, yoo foonoollee taate, yoo dhageettiillee taate kan isin olii qabna quba funyaan wal kaa'uu dandeenya. Ujoolleen Arsiillee, ujoolleen Walloollee ka Ameerikaa teettanii, Awurooppaa teettanii miskiina biyya Arabaa wal nyaachisiisaa jirtan sa'aatii ammaa kanarraa uf kabajjuu baattan garuu ujoollee ilma haadhayyeessaa daabboo nyaatuu dadhabee barnoota ofii keessaa baattee rakkattee karaa baharaatiin biyya Arabaa baatte wal nyaachisiisaa qabsaa'aa Arsii goota Arsii siinaa jedhaniif, qabsaa'aa Walloo goota Walloo siinaa jedhaniif miskiina wal nyaachisan isin jalqaba nurraa dhaabadhaa. Ujoollee biyya Arabaa ammoo dandeenyuma guddoon dadhabnu karaa seeraatiin wal ijaarree itti adeemna. Galatooma yoo miira keessa galtee naaf kolchaa. Qallaal miira keessa galtee, baay'ee miira keessa galtee. Abbaan ofiinaan baay'ee miira keessa galtanii jirtu. Yaanni keessan gara tokkotti sirrima. Yaanni amma isin jettan kuni yoo jarri kun manguddoo abboomamuu didan katarkaan fi qaymasmariiti. Kuni kaa gaafa abdii walirraa dhabanii gaafa walii abboomamuu dadhaban itti tarkaanfataniiti. Amma ka abbaan obsinaan kan Nasriin jedhe kun kaadhaatii miti hin dhafu kunillee asillee ga'uun jechuudha. Dhugaadha. Zuhuudin biyya saatalaayitii qabdu biyya namni tokko yoo nama ajjeese dirree xiyyaaratiin ba'uu hin dandeenye deeqaa keessatti si fuudhan. Kuni dhugaadha. Kuni gaaf godhama. Gaafa ilmummaa isin waakkattan abbootii keessan. Gaafa isin waakkattan, gaafa isin hayyoota keessan waakkattan, gaafa isin waan hayyuun Oromoo isin jiru, shayinii Oromoo isin jiru, beekan Oromoo isin jiru diddan tarkaanfiin itti aanu sanuma jechuun. Kana itti aanu qeeroo jajjabee dubbadhame isinoo miira keessa miira akkamii qabdan? Ibrahim Walloo lakkoofsa tokko barreessaa jala jiraatte. Ayyee asli ani kanuman jechuu barbaade gadiin bu'a. Qeerroo. Walumaa galatti ayyee isin waan isin hin mul'ise godhaadha ani gadiin bu'a. Salaamu alaykum Doktor. Alaykum salaam. Akkami? Nagaa fayya. Miira keessa seentanii jirtaniiti. Biitana rabbi isin raalaaf isu mucaa Walloo takka geema qabaati. Warri Walloo kuni diyaasporaan qaban biyyaadhaa kanaati. Mee kottaa gaatti? Simmoo waan biraatti argaa qabaati. Yalla deema warri geeme kenne warri Ameerikaa kanaa jirtan deema leenji. Muttii miyaanii nati afuroon kunnaan hin dhufeeti. Mee ijoollee Walloo achi deebi'aa firraayiti. Wanti godhaaf? Deema taaptamuudha. Hayyee. Asli. Ummati kuni ummati nami abboo nami wal araarsu hin jiru. Ijoolleen hin jiru. Akkanumaan mataa wal dhukkubsaadha. Yoo gama tokko ijoolleen ishiin tun dhufte inni kun hin dhufu ta'a. Inni kun hoos hin dhagee inni kun hin dhagahu ta'a. Kuni nami itti gaafatamummaa fudhatu hin jiru boo. Kanaa jettanii cinqamina. Garuu miskiina miidhamu kan nama cinqu jira. Kana hoo danda'ame akkaataa itti to'annoo jala oolchamu bicha irratti dalagaa. Saani achi namni isin dhagahu hin jiru boo. Maqaan isin dhukkubsan malee namni isin dhagahu hin jiru jechuudha. Amma fakkeenya amma ebbelesaan kee turaan deessee masuun hin taatu. Ani ebbelesa kee turaan deessee masuun hin taatu. Itti gaafatamu waan fudhadhu jechuu dandee. Sin ajajan waan ta'eef mataa ofiitiin bula miidiyaa mataa ofii qabaa sin danda'amu. Tokko gonkumaan waan danda'amu jechuudha. Gorsa sin dhagahan nama sammuun isaanii kun xoo'ahee bakka kalas summiin gandummaa guutee kuni akkanumaan boo kun yaake. Wallaahi kana jettanii mungu woominaan dhugaa sinitti mani. Hinjaan bakka kalas.
والله لا تقول كتاجر كمسكين الدرر ما جرى كم جون ربي تبر ماله من نما كنتي أكهولات والقرة وكان يوارجين دو بس ليك أنت مالك وانا جرو أما فين هو ينن ولا كان مالك وانا مالك وشودن تيني دكتور أز تلي مين يا دس أنا ما جارسوما وفاجرون جرو جماس أنا مين وانت كوجرة بابودا يا دكتور لا واجدينا وانت كلين جدينا إيجا واجد شو مجدوبين واجد شو دون تاني Worry kalesa jarsumma kabe meti asli ustazo ni meti mangudo ni meti abba na kafati meti worry menuna ma azinjuru fa kenya ilu ni njuru kalesa wansangwa jingone inga hadini njuru ibrahim njuru dubi ati jirtilal ifita dabe ifita dabe ifita dabe yesa tibeka ama yesa dabe is it going eh kanavi Ammalali, nama kuma almost nama kuma purta sejira. Nama irak. Ini mizah kami, wani kubu, nama irak kami. Wani wani kun kami, fio kana mo obleyan te natuni waliti, wani kun hadab batuvi. Gama lama yu namni wal isajira, wal madi isajira. Madan tu ammo asir radim te, bak kabirda kujir tiatna. Hadda media gubat wal fidani akana wal goru jirat. Agi fatna, this is serious. Tap amit yo blentia ilma miskina jinna miskini to kwado do due to kochileni dabba to oblesakiya aslin am arara bu sukuni jamal godi arara jedo kuni ali dam arara fe do kuni ahmadi dam arara fe do kuni kuni martinu yu gavaru yinna ma bate to kotti gadi dabba to obleso martisa wanka bu gurate gayya jarana dubintu daka cingene warri dubita na kejertan baka chudi sa kota aka ira onne asubadu dubata di wanka nafitnu aka ira du ilmi nama wan dubate wan ufaten duajadan ilmi nama wan ufaten wan dubate duajadan jamal dagai jarri di rumma isani filatani yesa jesu murtesani minutamo yesa pararu da ulani dra ajal kamu dagai fata jarra Jari ia saja mengani murtesan. Nuti amo ia satu aja rubah rudaf. Ifa mame akan agun. Namne jar summa rufe asli walindu bata aja runjuru. Asli ingkar sesuatu karena mana saat ikhab ini. Atta Ibrahim ilen juru ini sudah lecik agun. Tu jalan tayar lala jiran afka. Me akan agun. Nuti warri asgubba jar rukuni. Haga dan damat eh nak kasli injeru miru makai saban. Kiri mahaya nu Rabbi kiri nu aduk disu. Rabbi antol tu nu argisisu. Tugama. Oso akwaan amma askubat arganiti wallahi charki derbi maradu maradu namagoti lulu chufamiti wante argaru garu erga bakkatana ufnimo hammadan damate intas gabbaw nurra jirata rabbin warra wadubbatu kesatti ugadubbate ufille keiri dalagate keiri le argatu rabbinu hatasisu ugan nuhadubbisu tas gabba atanum isininjad itta ansuni Wanto kumwante simbeku kabdani. Warrikuni aslina tekana kana wani kajadu fasli ati itigafatum mamarle kentanifi. Wanti simbeku kabdani aslimiti amma namni rabbi nusu data anjuru. Aslin akobbole sakenyat ila. Namni rabbi ninsu danne asli su data ide aslin itigafatum mamfudatu. Kana fudatna itigafatum mamfudatta warri jettanif. Lamapfa namni rabbi ufirratti wallale. Asli ufirat tibe kaje cuni, anu khafaran atasis. Lama fa, aslin kana cahala wanti inni kun. Bal baka kana inni sperre, oso arab sunna ma nama durom site, oka nama beka nama gote, umri nama nama dere siti. Tate, nam nikumu yubal balabanate saakana nama arabs. Garu umri nama len dere situ, beka le nama ngotu, arab ni jechu. Kanaf obole wanti ya, mira ke sabaha. Wanti amma mebi. Pada phone darga gumma jere dan haji ali wale pada phone darga gumma itu argi ufke samurai si darba jere dan warri har darga gumma le hata tu wallaluman isinit jertu boru isin gab bisisti ilman ke isinit tuan kana argu dema kuni wang gari miti dawat natas gaba bakken aku amre fi isin dubbatan warri sila wang kana ni amnes ketan mau lontani Sinin jadang juruan lontani kesanud agenan, obole wante nakota jadah jerami. Warre ammi dami, ila bakkana nami dan jatani le kota. Nama, Rabbi namu afna maulgiddu kai, namu marrati mani namu marrati tatan. Jahar satu kutu gabi wajjatanit, bakka dubbiti indaka syaitana ufisayadan. Gabi tolchaniti bara. Jannani, ilmi rakkati fudai dake bakka dubbiti.
ammoo jedheen yoo inni manaa ba'uuf jedhu gaabii kana bakka dubbiitiin dhattee sheexanni ati itti uffistu sheexanuma ijaan hin mudhanne kaan hin barbaadini nama araara dide uffisi sheexanni isaa jedheen. So warra gaabii sheexanaa uffatullee rabbi isin hin taasini. Ijoolleen warra silaa balbala bantanii ilmoo namaa irratti ilma namaati irratti taphattan mee gaaf tokko yoo dhugama sammuu waa yaaddu rabbi isin keessa kaa'e namni bakka sanii dararamu sun hireenna taasistee odoo ana ta'e akkam godha jedhaaf yaada. Dhugama rabbi walitti taa'e himnu bilbila keessaa waliif fokkoruun dhiirummaa nama hin jechisiistu. Beekamti arraba odoo taate namni wallaahi na bira jira kunoo aslii caala nama arrabsuu fi wantoo jedhu hin jiru hin beeku waan. Innuu dhiisee ofirra obboleeyyantii haqa walitti himaa adeemu. Maali? Mee afachuu. Takka umriin waan nama barsiistu qabdi. Lammaffaa kaleessa. Wallaahi bakkee kaleessa inni jiruu fi har'a bakkee kaleessa inni irratti nama arrabsaa turee fi bakkee har'a jiru kanarra dhaabadha laala. Har'a isin diina kam ofirraa arrabsaa jirtan? Siyaasa kam arrabsaa jirtan? Siyaasa kam qeequuf jettanii ilma namaa eenyuuf jettanii ofii wal ajjeeftan? Akka reefas nasriin hubaanu daangaa maalii walii qotattan? Arraba odoo taate kan isinirra akka nasriin hubaan beekamtiif arraballee osoo taate ka warra kanarra hayyuuttu as keessa jira. Ka warra kanarra waan hundaanu profeeshin ta'eertu as keessa jira. Warri kunniinis wallaalee miti karaa kanatu karaa nama hin baasne obboleewwan teenya koottaa deebi'aa. Warra as gubbaa jirtan immoo meeraan hin deemina. Namni jaarsaallee yoo jiraattan os seenaa karaan tuni fiidanyaa tu yaa guddaan nageettaa jedheera. Asli ila waa haa goonu takkitti bichaa dhiigaa takka bichaa dubbadha. Amma yaada illee kennatuun akkuma jiru ta'een hunduu yaada furmaataa waan jennu haa kenninu. Yoo danda'ame ammoo ijoollee tanniin keessaa hunda wali qabu osoo hin taane nama lama sadi yoo ka dhiibbaa godhee warra isa duubaan jiru nama dhaabuu hin danda'a itti amannatan ammoo fiddanii osoo mee maaluma rakkoon keessaniyyuu waan jedhu gaafanne yoo furmaata irra ga'uu ka dandeenyu taate osoo yaadne. Nullee akka seenaa nutti hin taane osoo yaada furmaataatti deemne. Eebarama yaada furmaataa sanitti deemuu fi Idris Ibrahim Walloo waan abeellama raafeef hin beeku malee abbootii gadaa abbootii amantii ijoollee teenya ta'uu walloollee dubbisee dhaamsa isaan natti dhaamaniif waliin uummata kenna wajjin akka gareetitti illee dubbanne qaba. Waan hunda dubbannee dhufaa jira naan jedhe kaleella guyyaa kanallee bilbilee fi reefillee sa'a tokko irra bilbilee fi ture osoo amma inni dhufe amma tokko amma qeerroon karamarraa ol goree Ahmadiin Ahmad karamarraa ol goree Adileen karamarraa ol goree garuu namni an akka haqaatitti sirriitti itti dhaamadhee keessalleen dhaqee bilbilee fi Ibrahim nama yeroo baay'ee rakkoo fi bal'oo Oromoo waliin qoodataa turre namoota gurguddaa. Kutaa Oromiyaa hundatti baay'ee keessan baay'ee dhiyaata. Ijoollee keessanillee dubbisi warra garee hooggantoota akka hawaasa naannoo keenya ka wallootitti jiranillee dubbisi waan kana akka nurraa tasgabbaa'u gori jennarree fi kana kunoo sagalee naa qabe homaa rakkoon hin jiru waan hundaa amma tokko tasgabbeessine keessan dubbanne hin dhufanaan jedhee ture. Silaa achirra dhaabattee akkuma reebdee amma aliinne gaafate san. Jarana maraatan hunduu ganda qaba. Hunduu ganda qaba. Warri amma asirraa nama wal fichiisaa jiru kun namuma afur shani. Namuma afur shani kana nama afur. Meeshaa wayii carraa kennita. Koi. Asli amma jara keenya warri asirra jirtan kun hunduu keessan amma wanni dalagamoo qabu waan emergensii ta'e sinii gala amma gochisuu kanneen. Asli yaada wayii qaba mee Ali naa kennu carraa. Dalagamaa jira. Carraa wayii yaada wayii Ali. Asli yaada wayii waan kana dhaaba jedhee waan atti dhumaame wayii akka yaadaatitti. Naa tasgabbeessu. Ila Dr. Asli dhageeffadha hundi keessanuu namni 2000 kun jechuun dubbii kana dhaabuu danda'an jiru. Ijoolleen kun araaratti illee dhufaan jiran. Ka miidhamaa jiru miskiin amma sa'a kanatti barreeffamni amma nu barraa jiru waan ajaa'ibaati. Waan kana dhaabuu barbaanne taanaan istiraateejii qofa nu barbaachisa. Istiraateejiin kun tokko bicha ijoollee kana sodaachisu. Ijoollee kana sodaachisuu kan dandeessu ammoo seeraan alatti waan biraa takka hin jiru. Yoo akkuma miidiyaa irra kana ta'etti acabcaba Arsiidha walloon kun itti fufe ilmi hiyyeessaa tokko afuuf hin taa'u. Gaafa nam tokko du'e asli beeki akka amma har'a qabanii kophee afaan kaanii yookaan kuun achiisu irra albaasee jedhu kanaa miti. Lubbuun namaa yoo akka tasaa ijoollee kana harka badde dubbiin gumaa taati. Sadarkaa amma jirru kanarra
sadarkaa xilaatummaa guddatti seena uumanni kun obboleessa kiyya akka sanbatti ilaalina. Kanaafuu falli jiru maali? Ijoollee kana imbaasii walii galanii viidiyoo isaanii footoo isaanii nama waan kana keessaa qooda qabu ka duuba dhaabatee waan kana dhiibaa jiru hunda funyaan jaraa qabanii mana seeraatitti hidhatti guuru. Maatii isaanii qabanii maarree qabanii maatiin ijoollee kanaayyuu quban qabu. Kunniin durriyyee warraayyuun bilbiltu obboleesso. Qubaayyuun qabu maatiin. Durriyyee rabbi beeku maatii ofii beeku bara waan akkanaan dalagu. Si galtee rabbii fi maatii ofii iyyuu quban qabdu ijoolleen sitti maatunni. Guyyaa takka haaloo hin jettuun maatiidhaan. Zarafuu, saamuu, dubartii irraa mallaqa nyaachuu hojiin jaraa akkana. Kanaafuu ijoollee kana dhaabuu barbaadan taanaan sodaachisuu qofa. Kan sodaachiifnuun ammoo footoo isaanii bakka jirutti qopheessa. Dalagaa bakka jiranitti ijoollee waan kana sappoortii godhaa jiran warra ala kana jiranis dhaabsisuu ni yaalla. Warra suudii jiran ammoo imbaasiin Itoophiyaa jaraa baqiidha. Dhugaasitti hima guyyaa takkaan rakkoo amma isin irra samii tuqe kana guyyaa takkaan furmaata godhuu ni dandeenya. Kanaafuu falli jiru tokkochi kanaan alatti asli akka tasiin kadhadhee ebaluu kiyya taa'ee jettu kanatti hiyyeessi du'uu deema. Warri badii dalagaa jiru rakkoon gahuudhaaf hin deemu. Kan jidduu kana ajjeefamuu deemu ilma hiyyeessaati. Amma mucaan tumaa jiran jedhan mucaa baaleeti. Badii wayiituu hin qabu. Karaa deemaa qabdee tumaa jirti. Gama kaaniin ijoolleen arsii tumaa jirtu ijoollee akkasiiti. Mee kana keessatti akkamitti teettaniitiin waan kana dhaabuu dandeettan? Namni qaleessa jaarsummaa qabnee irra bakka kana hin dhufne namni si dhaga'u hin jiru asli. Ijoollee kana dhaabuu barbaanne taanaan dhugaa sitti hima. Imbaasii Itoophiyaa qofa furmaan ni jiru. Imbaasii irraan akkuma Nasriin aanolee dubbate footoo isaanii poolisitti rakkabu. Gocha suukaneessaa jirre hojjechaa jirtu irra hojjechuu abbaan ijoollee kana dalasiisaa jiru firmaa keessatti bakka mana hoteelaa ta'u oolaa isaa tiisaa jiraatu durriyyeen kun waan dalagaa jiru aramni subatee ijoolleen kun poolisitti rakkabamu. Takkattiin hafuun qabdu dhugaasiif himaan. Takkattiin maatii isiituu quban qabdu siin jechuu barbaadeeti. Furmaanni kanaan alatti hin jiru. Kanaan alatti hin jiru. Gaafa lubbuun namaa baate ahmaan maal jedhe naan hin jedhina. Warra gumaa ta'uu deemna. Ijoolleen tuni dhaabuun deemna. Kanaafuu furmaanni jiru ana biratti seeraan qofa bakka. Seeraan qofa. Namni kana irratti nama mormita yoo jiraattan furmaata biraa dhiyeessa. Xumuradheeraan. Sirratti dubbiin kee sirrii jettaan illee kan waan hatattama wanni hatattamaadha. Amma waan kana qabbaneessuudha jara keenya araaraan duratti. Ali, atillee yaada seeraa deeggarta? Yaas, akkas. Egaa. Ahmadiin ati ahmadiin ufan wallo. Asli an dubbii himaa silis hin jeebar amma yaaditti yeree funaa taate jechuu amma ummanni reefu reefu garnaa gala. Ummanni nama dhagoon jiru ankara kanaan oote malee hin ta'us hin jedhamu kana jechuudha. Walaayi akkas jechuudha. Ayyee galatoon. Qaama seeraa keessaa warri aangoo jiru keessaa kun daalacha anas jira. Hiriyyaa aras kiiloo jiraatu fakkaate. Daalacha ummanni keessan biyya hormaasitti wal fixaa jira waan kanatti akkamitti ilaala mootummaan Itoophiyaa aras kiiloo irra. Mootummaan kana keessa argan galfatu mootummaan tiktookii aanamaaf si